Ta'ziim hurumaatil muslimiin baaba kana kabajaa muslimtootaa guddisuu irratti nuu dubbatan jee. وبيان حقوقهم. Wabayaani huquuqihim jechuun dhugaadha. Haqoowwan isaanii bayyansuu haqa muslimtoonni walirraa qabu bayyansuu irratti nuu dubbatan jee. والشفقة عليهم. Washafaqati aleehim jechuun dhugaadha isaan irra duuba gaammallee washa isaan irra rifachuu irratti nuu dubbatan jee. ورحمتهم. Isaaniif ramada godhuu irratti nuu dubbatan ammoo jee. قال الله تعالى. قال الله تعالى rabbiin olaane ni jee. ومن يعزم. ومن يعظم jechuun namni guddise jee. حرمات الله. Illaahi kabajaadii rabbii ka guddise. فهو خير. فهو خير له isumaaf gartee irra caalaadha فهو guddisuu saniitu خير له isaaf irra caalaadha jee. عند ربه. Rabbii isaa biratti saniitu irra caalaadhaaf immoo jechuudha jebboleessu hayyay. وقال تعالى. وقال تعالى rabbiin olaane ni jee. ومن يعزم. ومن يعظم jechuun namni guddise jee. شعائر الله. شعائر الله jechuun alaamaa diin rabbii mallattoo diin rabbii ka guddise immoo. فإنها. فإنها jechuun guddisuun mallattoo diin rabbii sun jee. من تقوى القلوب. Naashuun jechuun dhufaadha من تقوى القلوب sodaa qalbii irraa dhufaadha jebboleessu. Naashuun jechuun dhufaadha من تقوى القلوب jechuun qalbii sodaa qabdurraa dhufaadha jebboleessu. وقال تعالى. قال تعالى rabbiin olaane ni jee. واخفض جناحك. واخفض jechuun laaffisi جناحك jechuun haala kee laaffisi jee. للمؤمنين. Mu'miniina mumintootaaf laaffisi jechuun agartee haala kanaatu ka goblaadhaa namaa ta'a jechuudha. Haala kanaan gartee duba gaa lafaa kaatee faarfamuu dandeessa. Yoo gartee duba gaa haalli keemmaate kanaanii lafa dha'uu dandeessa jechuudha. وقال تعالى. قال تعالى rabbiin olaane ni jee. من قتل نفسا. من قتل namni ajjeese نفسا lubbuu takka ajjeese jee. بغير نفس. Lubbuu isiin ajjeesuudhaan maletti ajjeese jee. أو فساد. فساد في الأرض yookaan dachii keessa badii dalaguudhaan malee ajjeese jee. فكأنما قتل فكأنما جميعا. قتل الناس akka nama ajjeeseeti jee. ومن أحيا. Cufaalateen akka nama ajjeeseeti immoo. ومن أحياها jechuun dhugaadha kanaan dhugaadha lubbuu ajjeese. Waraanaan ajjeesuu beelaan ajjeesuu jechuudha bineensa dura qabu duuba akka gartee hallayyaadha darbuuga namni lubbuu ajjeese فكأنما قتل الناس جميعا dinii keessatti akka nama lubbuu hedduu cufa namaa dachii irraa fixeeti jechuudha diliin itti guddachuu keessa. ومن أحياها. ومن أحياها namni lubbuu takka jiraachise jechuudha ammallee lubbuu du'aa deemtu ruuhii gartee duuba akka keessatti haftu godhuudhaan nyaachisuudhaan obaasuudhaan gokaa gartee nama isa jeesu jalaa baasuudhaan gartee duuba ammallee lubbuu takka jiraachise yookaan nama hallayyattiif darbuu deemu yookaan nama ija hin qabne yookaan maraataa kana hunda gartee hallayyaarraa qabuun ihyaa jamte jechuudha. فكأنما أحيا الناس akka nama jiraachiseeti jee. جميعا. Haala taaniin akka nama gartee muslimtoota hunda jiraachiseeti jebboleessu. Hayya maal jettan? وعن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallam jechuun dhugaadha ammallee rasuuli rabbiin jee. المؤمن. Kannaan dhugaadha ammallee akkasigaa. لا تقتل نفس ظلما jechuun zulmiin lubbuun takkallee miidhaan hin ajjeefamtu. إلا كان على ابن آدم الأول jechuun كفل من دمها. Ilma Aadam ka duraa san irratti gartee duba qoonni yoo ta'e malee. Maaliif لأنه أول من سن القتل في الناس. Ilma namaa keessa jalqabni nama ajjeechaa karaa godhee isaanii. Ka ajjeechaa kana karaa godhe lubbuu duutu ta miidhatti duutu hunda dilii qoodumaa irraa qabdi. Haaya maal jettan? المؤمن. المؤمن jechuun muumintichi jee. للمؤمن. للمؤمن jechuun muumintichi akka isaatiif jee. كالبنيان. Yaani jechuun akka jaarmayaati jee. يشد. Jaarmanni sun ka jabeessu jee. بعضه. Gariinsaa بعضا garii ka jabeessuuti jechuudha. Jaarmaa lama ka gartee duba gaammallee jaaranii kan walitti hirkisan akka jaarmaa saniiti jechuun illeen sun kan gama si addaa as dhiibe kanaa qaba. Yogguu gamana dhiibe kanaa qaba. Akkasi gartee duba gaa waliin qabanii dhaabbatanii. Gartee duba gaammallee huqquu waliin gurmu jechuun akkana laa huqquu waliin gurmu jechuun wal utubdii jechuun illeensa gama si adhiibu huqquu santuutu. Qilleensa gamana achi dhiibu huqquu tumaa walitti hirkataniiti qilleensa firraa dhoorkanii jechuudha. Akkasii gartee la akkas jeen huqquun waliin gurmu jechuun ummanni keenya ji'u sunii fi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu ba'duhu ba'daniin tokko ta'e jechuudha. Hin galleemma. وشبك بين Amma gaa أصابعه. Mu'minni namni iimaana qabu hundinuu gargaarsa obboleessa isaatti haajamaa. Li'annahu yataqawwaa bii, obboleessaan jabaata jechuudha. Obboleessaani jabaata. Akka qilleensi gartee duba gaa obboleessi waliif goblaadha jedhanii mal. Haa, akkasi gaa maal jettan. وشبك بين أصابعه. وشبك rasuulli walitti dire بين أصابعه jechuun dhugaadha gartee duuba gaa akka naa jidduu gubbeensa walitti dire kana jee obboleessoo laal. Hay, walii gargaaruu keessatti gartee duba gaa akkanaa jee jarri. Mallee kanaan naan dhugaadha gartee duba gaa mallee akkasi gariidhaa fi gariin akkayyuu wal qaban malee jiruun numan toltu. Muminni wal jaalatee gartee duba gaa mallee huqquu waliin gurmu jee walitti hirkate malee tokko tokkoon jiruun toluu hin dandeessu, quba qabaadhu. Qilleensaatu alassi kuffisee bineensi alassi nyaata. Galleemma. Aboon galle. Hoggaa wal lolan gaa kun olaal hoggaa wal lolan anis bineensaaf saaxilamee jechuu kanumatti ifirraa beekila. Shayxaanni dhufeeti addaan wal isin lolchiise, addaan isin yaasee mire kanaan gartee duba ga'aniin kun bineensaaf saaxilamee namni eegaan obboleessa kiyya kanaan wal dhabne ani bineensaaf saaxilamee tana kanumatti if yaaduu gaari. Aya. متفق عليه. Bukhari Muslim tura walii galee hadiisa kana jabboleessu. Aya. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم jechuun nabii rabbiin jee. من مر مر jechuun dhugaadha gartee namni dabru jee. في شيء. في شيء jechuun dhugaadha wahii. من مساجدنا. Masjiidawwan keenya irraa ta'e keessa namni dabruu fedhe jee. وأسواقنا. أسواقنا yookaan magaalaa keenya, magaalaa muslimtootaa keessa namni dabruu fedhe immoo jee. ومعه نبل. Haala isaan wajjin نبل jechuun xiyyi jiruun jechuudha, xiyyi qarri haala wajjin jiruun jee. فليمسك. فليمسك jechuun haa qabuu jee. أو ليقبض. يقبض yookaan haa qabuu يمسك jee moo يقبض jee jechuun kee labsii keessa shakkee jee. على نصالها. نصالها jechuun qarasiidhaa gubbaa haa qabuu jee godhee. بكفه. Qarasiidhaa kana gartee duba gaa haa qabu, kufullee isuma kana haa dirtu abbaa deemmatuun malee nama biroo kan direla. Aya, بكفه sanacha isaatiin haa qabuu jechuudha, akka qarri namatti hin baane jee boleessu. أن يصيب. أن يصيب أحدا. Jechuun خشية أن يصيب yookaan كراهية أن يصيب tuquu sodaadhaaf jecha jee. أحدا. Tuquu jibbuudhaaf jecha أحدا nama tokkollee من المسلمين muslimtoota irraa katee tuquu jibbuuf jecha jee. منها. منها xiyya sanirraa tuquu jibbuudhaaf jecha بشيء jechuun wahii. بشيء jechuun wahiin tuquu jibbuudhaaf jecha jebboleessoo. متفق عليه. Bukhari Muslim tura walii gale jebboleessu. Hadiisa kana keessatti gartee duba ka علم النبي صلى الله عليه وسلم آداب المشي في السوق. Naamusa akkatti magaalaa keessa deeman, akkatti gartee duba gaa bakka walgahii namaa keessatti deeman, sii xiyya harkaa qabu, sii gartee duba gaa seeyfii qolaa baate harkaa qabu, sii mancaa harkaa qabu, aadaaba gartee duba gaatti deemanii nu barsiise. Kun hundi maali gartee duba gaa islaaminaan nagee hagadhaabu ta'uudha nama agarsiisa jechuudha. Ka nagee gadhaa. Kanaaf وعن نعمان nama gubachiisu jechuudha. وعن نعمان بشير رضي الله عنها قال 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 رضي رسول الله الله عنه صلى رضي الله الله عليه عنه وسلم. عنها نامت عنه jechuun muannasaa miti muzakkara dhiira barqaanichi آية عنهما له عنهما جزنني عنها عنهما آية بشير بن عمان آية. مثل المؤمنين. مثل المؤمنين jechuun fakkiin mu'mintootaa jechuudha. Mu'minni waan fakkaataniin sii hima. Mu'minni hedduu waan mu'minni waan walii fakkaatu guutumattu namni imaana qabu nama imaana qabuuf waan fakkaatuun sii himaa jedhe. في في توادهم. توادهم wal jaalachuu isaaniitiifi jee. وتراحمهم. Waliif ramada godhuu isaanii keessattiifi jee. وتعاطفهم. Laalachuu isaanii keessatti duuba gaammallee fakkiin mu'mintootaa jee. مثل الجسد. مثل الجسد الواحد jechuun akka qaama tokkooti jee. إذا اشتكى منه. إذا اشتكى jechuun qaamni kun gartee duba gaa waa hedduu qaba laa, qaamni kun waa hedduudha qaba, qaama kana maqaa qaba adda addaan, kaaniin mataa jan, kaaniin ija jan, kaaniin gartee duba gaa harka jan, kaaniin miila jan. Akkasitti gartee humna adda addaa qaba jechuu qaamni kun. Isa ishtakaa jechuun yoggaa dhukkubsate. Minhu. Minhu jechuun ammallee gartee qaama kanarraa uduun. Uduun. Humniti takka yoggaa dhukkubsatte. Tada'aa lahu. Tada'aa lahu keessaa wal yaamuuti jee. Saa'irul jasadi. Saa'irul jasadi jechuun dhugaadha gartee cufti qaamaatu bissaari. Sahari. Qaaxiraa hunaa fi wal hummaa jechuun laydaadha akka wal yaamuuti jebboleessoo. Muttafaqun Walumaan laydaman alayhi. jechuu qaama sanii wajji. Ilkeen dhukkubnaan gartee duba gaa qaamni hundi laydame. Qubni miilaa dhukkubnaan qaamni hundi laydame. Tokko jechuudha. Qaama gartee duba gaa ammallee mu'minni maali hawaasa muslimaa kan yoonii fi gartee duba gaa maal fakkaatan sa isaan kun akkam jettee yoo ilaalte qaamuma namtichaa tokko fakkaatanii. Hawaasni muslimaa ka gartee duba gaa ammallee lammi lammiirra yookaan saba sabarraa walitti ida'ame kuni qaamuma namaa fakkaatanii jechuudha. Akkuma qaamni nu kuni harka jedhama. Kuni miila jedhama. Way wal balaaleffatanii saba sabaa bara adda adda. Maqaan kun waan addaan gartu. Saniifuu akkasi gartee duba gaammallee namni kuni waliin tola jechuudha. Namni wal malee hin tolu. Yoo namni yoo ija hin qabaatin qaamni guddaan kun ni tola? Hin tolu. Namni gariin nama keessaa akka ija tanaati jechuudha. Namni gariin. Qareeti Rabbiin halaala waa garsiisa nama garii. Waan ati xiqqo malee gheeybii dhattee herreeydu achi halaala garsiisa. Waan ati ama 10 faa 20 faa booda ati gartuu inni gaafa duraa dubbata sababa abalumaan haasawu. Kan ati jettu. Kuni akka ijaati namarra. Kun ammoo gartee duba gaa akka harkaati jechuudha. Waan hunda deebisa jabduu. Kun akka miilaati. Si ba'atee bakka gari bakka hundaan siin gahe. Yookaan oduu halaalaa sii fida. Namni kun akkanatti gartee duuba gaa ammallee waliini tola malee kophu toluu hin danda'u. Akka namni ijaan malee hin tolle hin tolle. Akka namni miilaan malee hin tolle. Akka namni harkaan malee yoo jiraate fokkatu. Akka namni arrabaan malee yoo jiraate fokkatu. Hayyuudhaan malee namni hin tola. Nama man namni kun tuulaan kun nama sirraa deebisuu jiraa bara moo abaluu waan akkanaa narraa deebisii jetta inni isaa waa fida arrabaan dubbattee sammumaan yaade katam sammuu akkasii atiin numa qabdaa beeku. Saniifuu gartee duba gaammallee hawaasni kana fakkaataa jechuudha. Wanni wal hin tuyneef akkana. Wanni shari'aan walitti agaadamaa tokko ta'a jiraadhaa jettuuf duniyaa tana keessa waan ati kophuu jira. Daa'ima zalaalooma. Muttafaqun alayhi. Bukhaarii Muslim ta'u walii galee jechuudha. Wanni hundinuu kas beekteet mixiin dubbii tana beektee wali galtee wajjin mana jaarattee wajjin bobbaatee galte. Bineensilleen walin maabara jaarateeti bineensa garii taatu malee walin maabara jaaratee wajjin yaa shimbirroonii walumaan yaatiin garree arbiniis walumaan yaa walitti maabara jaaratani maaliif maal beekan waan ilmi namaa hin beekne beekan tokkummaan tuniitu duniyaa tanarra nama fayyada jechuu beeku. Ormi keenya kan manguddoon teenya tanu dura kuttellee ni beeyte dubbii sana. Maal jedha? Janaazaa jiran sun fidaa inni as deene. Haa fidanii? Asumatti irra salaanne. Eessa jirti? Gaata beese. Amma dhuftee? Amma as seene jiru. Kunoo dirruma tana nuu fidaa gaa. Jenaa dhufanii. Akkasitti ormi keenyallee beekaniiti hattaa dachii dachiidhaa marroo hin dalagatan ni beeytanii marroo wal jala kan deeman san naantan naannawaniin san akkasi gartee duba gaa dalagatanii hin geessin booda tanaga warra waa haadhuu isin keessa heddummaatee tanaafin amala san dhiisaa jedha warra waa haadhuutu warra boodaa kana keessa heddummaatee hin jedha. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قبل النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin Rabbii duuba gaani dhungate jee. الحسن بن علي رضي الله jechuun Hasan عنهما ibnu Alay Aliyyiin dhungate Rabbiin irraa haa jaalatuu jee. وعنده وعنده jechuun haala isa bira jiruun jee. أقرع بن حابس. Haabisii haala bira jiruun dhungate. فقال الأقرع. فقال الأقرع بن حابس ni jee. إن لي 10 من الولد. An gartee duuba gaammallee naaf ilmaan 10n qaba. ما قبلت منهم أحدا. Isaan irraa duuba gaa nam tokkollee hin dhunganne jee. فنظر إليه رسول Hogguma الله dhungadhu صلى الله عليه وسلم. jechuun nabii rabbii duuba gaa gara isaan ilaalee jee. فقال. Man laa yarham jechuun nama namaaf hin rifanne laa yurhamu rabbiin gartee rahmatan godhuuf. Man laa yarham namni namaaf rahmatan goone laa yurham ji'a rabbiiti rahmatan godhan. Muttafaqun alayhi. Muslimtoon walii gale jabboleessoo. Ayya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قدم ناس. قدم ناس ormi tokko ni dhufan من الأعراب. من الأعراب. Warra dheedduudhaarraa jee. على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbiirra duuba kaani dhufanii jee. فقالوا. فقالوا ni jaan nabiyyi faadhaan jee. أتقبلون صبيانكم sa isin warri muslimaa kun joollee teessan dhungattanii jedhaniin jee. فقالوا نعم. فقالوا نعم فقال نعم dhunganna jeen jee. قالوا. قالوا duuba gaa ormi sun ni jaanii warri baadiyaa dhufe sun ni jaanii. لكننا. لكننا ammoo nuti والله rabbi والله ما نقبل. ما Nuti نقبل. ijoollee teenya takka waan dhunganne hogguma dhungannu hin qabnu jaan jee. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuli rabbiin jee. أو أملك. Sawan wayiin dandayaayi jee. كان الله. إن كان الله بعد أن كان الله eega rabbiin ta'e wayiin dandayaa jee. نزع. خفون من قلوبكم qalbii keessan irraa. الرحمة. Rahmata kafuudhe eega rabbiin ta'e wayiin isin keessa deebisuu dandayaayi jee. متفق عليه. Muslim tura walii gale jabboleessoo hayye. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuli rabbiin jee. من لم يرحم الناس. من لا يرحم الناس jechuun nama namaaf rahmatan goone. لا يرحمه لا الله. لا يرحم الله rabbiinis rahmatan godhuufi jebboleessoo. متفق عليه. Bukhaarii Muslim tura walii gale jee hayye. Nama namaa rahmatan goone rabbiin rahmatan godhuufi jechuudha gartee duba gaamman edaa miftaa rahmata rabbii suma.